Maatiin reebanii daa'ima isaanii ajjeesaniin. Yooyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaarraa gochaa sukkanneessaa yookiin immoo gaddisiisaa haati buddeenaa fi abbaan wal ta'uun reebanii daa'ima isaanii ajjeesan isiniif qabaddeen dhiyaatteeraati. Hanga xumura qophii kanaatti na waliin turaa jechaa egaan guyyaarraa gabaasaa poolisiin magaalaa Finfinnee akka nu dhaqqabsiisetti maqaan daa'ima kanaa Bassuu Fiqaad Taammiraat kan jedhamu jaalala yeroo gabaabaan yookiin immoo gaa'ela malee kan dhalate yeroo ta'u abbaan si'a takkaafillee otoo gargaaree hin beekiin haati haga waggaa 7 daa'ima kana guddistee geessistus haa ta'uutii garuu jireenyi yeroo ammaa kanatti ulfaachaa waan jiruuf daa'ima ishee kanaan olitti guddisuu waan hin dandeenyeef waggaa 7 erga inni xumuree booda ofii gara daandiitti baatee daandiirra jiraachuu eegaltee daa'ima ishee immoo abbaa isaatti ni kenniti. Abbaan isaa immoo dubartii gara biraa fuudhee waliin jiraachaa jira. Maarreegaa baruma kana waggaa 1 yeroo hin guunne keessatti haatii fi abbaan daa'ima kana bahaa galaan nagaa isa dhowwuun waan ta'uttis waan hin taanetti sinu mareebu. Akka gabaasni kuni dubbatutti jabaachuu reebichaa isaaniirraa kan ka'e hanga bobbaa qabachuu dadhabuutti kan reebanii yeroo ta'u bobbaa isaa ofirratti yeroo gadhiisullee haatiif abbaan kun nahanii daa'ima kana reebuu hin dhiisanii ittuma fufanii daa'ima kana reebu. Sanuu kan reeban ulee arcummee ijoolleen yoo balleessite ittiin adabuuf kan ittiin reebaman otoo hin taane funyoo sibiilaatiin hidhanii baay'isanii garafu. Maarree daa'imni kun hanga rakkoo xiinsammuurra ga'uutti gahe. Kanumaan baatii onkoloolessaa keessa otuma reebaa jiranii daa'imni Bassuu Fiqaad jedhamu kuni gaggabee ni kufa. Ofis ni wallaala. Yeroo kanatti haatiif abbaan nahanii daa'ima kana mana yaalaa gara buufata fayyaatti qabatanii deemaniin. Haa ta'uutii garuu lubbuun daa'ima kanaa otuu mana yaalaan gahiin keessaa darba. Yeroo buufata yaalaa gahan Bassuu Fiqaad du'ee jira. Yeroo kanatti haatii fi abbaan saanduqa reeffaa bitnee dhufne jechuun reeffa daa'ima isaanii dhiisanii mana yaalaa sana keessaa bahuun achumaan as deebi'uu didanii. Yeroo kanatti yaaltonni mana yaalaa sana keessaa guutummaa guutuutti sababa reebamuun daa'imni kun akka du'e ragaadhaan mirkaneessanii gara buufata poolisiif dabarsanii. Haati buddeenaa fi abbaan yeroof ija uummataa jalaa badanis haa ta'uutii garuu gargaarsa uummataa fi gargaarsa poolisiitiin qabamanii himanni irratti banamee jira. Abbaan dhalasaa ajjeese yoo jedhame gurri amanu hin jiru. Haati dhalashee ajjeeste yoo jedhame gurri fudhatu hin jiru. Haadha buddeenaa abbaa buddeenaa jechuun haadhaaf abbaa ofiidha. Haa ta'uutii garuu barri kun bara abaarsaa, bara yakkaa, bara waan gurraaf ulfaatu itti argan dhagaan qofaa ta'ee kunoo akkanatti jira. Daa'ima duudaa waggaa 7 reefu addunyaatti bahee arguu jalqabe bifa kanaan mankaraarsanii ajjeesuun cubbuu hundarra caaludha. Mootummaan maatii kanatti murtee gita yookiin immoo madaalawaa ta'ee kennuufii qaba. Hangam jireenyi yoo ulfaate wanti nyaatamuuf wanti dhugamu yoo dhibe daa'ima kana otoo bakkeetti dhiisanii akkuma ta'u ta'ee daandii irratti guddachuu ni danda'a. Waaqayyo lubbuu daa'ima kanaatiif boqonnaa kennu. Nagaatti.